Arat kiiloo jala ciisaa turtee ol naqee gartee wanni kana jaamtun jirtuuti deemaa jeef irraa guysee. Gaafa madda walaa buusan baaleerraa manguddoon hin hafne manguddoon dhugaa sungaa. Manguddoo garaa, manguddoo karaa, manguddoo gartee durgootii miti. Manguddoon dhugaa sun tamuka jala teessee rabbi kadhattu sun. Manguddoon teenya ta aadaa safuu beeytu sun. Ta gartee waan arra liqimsituuf osoon hin taane waan boru sabni ta'uuf ilmisaa ta'uuf yaaddu sun itti dhuftee yaabo rabbii ji'iitii gartee maddi walaa buutuun seenaa asit dalagamtee jira. Nu jala wanni godhin jennaan anaa jaalatee deemaa jeeti fildi harshaa guysisisee jechuuf fildi harshaatti erge. Sigale salaalee kaanii wallaggarraa kaanii wal jaaranii Arat kiilootti itti dhaqanii jechuudha. Ilma keenya si biyya bulchaa nu dhagahi ijoollee tana waan isin barbaaddu gaafii siyaasaa deebisiifi Oromiyaa keessatti aangoo adda hiradha isin ilmaan keenya barcumaa jecha waliin dhabina. Ilmaan isaanii seenkaa wanta barandaa afaan Oromoo dubbatti maarree dhalattee jaan namni beeku hin jiru. Waan seenaan qabne waan heeran qabne sigalee tarrabbiin akka carratti huluu godhee abaarsa qabnuun beeku ani sigalee. Oromoorra kaayetan itti dhaqanii hoggi gaafatan beenaa fidaa jaan. Namni isin dura dhaabbatu hin jiru fidaa jaan. Sigalee waan akkana yaadu qushaasha tanaa jechuu sigalee. Kanarraa dhugaa eeyda yoo jaate kanarraa dhugaa eegganna yoo jette si maraataadha jechuudha. Abiyyiif kijibuun hujiidha. Oromoo ajjeesuun hujiidha. Sigalee. Ati immoo ka yakkan lakkooyte inni ka yakkatti hin lakkaa'u. Oromoo yoo ajjeese akka gaariittiin dalagee mijee koflee taphataa jechuudha. Oromoo ajjeesuun buqqisuun kun isaa hujiidha yakkaa miti Abiyyi biratti. Sigalee. Oromoo wanni beekuu qabu kana jechuudha. Kanaaf ragaan maali? Abdiillee dheengadda Oromoo miliyeenaan buqqise. Abdiillee dhibbaatamaan kalakkaa'amu rashansiise. Abdiillee jawwii ilma namaa nyaachisuu ture. Abdiillee waraabeysa mana hidhaa keessatti fidee nama nyaachisuu ture ilma namaa. Ka miliyeenaan buqqise san Finfinnee keessatti beeta mangistii keessa mana isaa bira jibbita. Beeta mangistii bira jibbita. Mana abdiillee Finfinnee yoo dhayite daawwitii tanaan marsanii Rippaabilikaan gaardii marfamee eegamaa. Kabajamee jimaan isaa xayyaaraan awwadaa irraa dhufaafi jechuudha. Maaliif gujjaaf jeenii baga gatte baga fixxe haga fixxe sun ni xiqqaatee hujeeni sigalee. Isaaf nama jeesuun hujiidha. Hujii tanaan hin jechaa jira jechuudha. Itti aansuudhaan Geetaachoo Raddaa nama miliyeenaan ilmaan Tigraay ficcisiise. Nama ilmaan Tigraay kijibee gartee kijibaan ilmaan Tigraay ficcisiise. Arra gartee Arat kiiloo keessaa wajji taphachuu jira jechuudha. Sigalee. Namichi Tigree sanarraa himaa kan inni mana hidhaatii baase. Kan raayyaan ittisaa caccabee ijoolleen ol adeemtuu meeqa caccabxee gaara keessaa boojitee fitte. Sibahat Naggaa. Murtii takka malee gadhiisee gartee akka himamu cheeka duwwaa katabee fi haga fedhe harra katabatu jechuuf cheeka banaatti kenne amma Ameerikaa taa'ee maallaqa sanitti injooy godhu jira jechuudha namichi. Jeneraal Kiflee Daanyaw ka Tigree ka markaba achisiise. Sigalee. Ka markaba achisiise. Murtii malee firiidha jedhanii gadhiisanii jechuudha. Maaliif warra akka gaariitti uummata miidhe, warra akka gaariitti uummata buqqise, warra akka gaariitti uummata ajjeese isa biraa badhaasa qabanii jechuudha. Daavlos sheexaanticha guddaa Daavlos kana bira. Sheexaanticha dhiiga namaa dhugu malee keessattuu dhiiga Oromoo dhugu malee hin jiraanne kana bira. Sigalee. Kindee kinfemoo kindee. Sheexaanticha Daavlos kana bira namni sirriin nama ajjeese badhaasa qaba. Yoo sirriitti jeefte
keessattuu Oromoo yoo sirriitti jeefte yoo sirri buqqifte badhaasa qabda jechuudha. Itti aansuudhaan namicha fannoo hakalee isa walii farramne jedhanii faarsee bulaan huuyi jeela fadhiitu kan sigale ka walloo buqqisiise ka ummata walloo rashansiise ka darratti ummata shawaa akkasitti basmaam jee qalchisiise ka wallagga ilaa ammaa buqqisiisee ummanni guutuun aanaa torbarraa eega buqqa'e haga ammaa sigale haga ammaa bakka sanitti hin deebiin aangoo qoodeefi jechuu yaame hujii tee sirriitti dalaydee sirriitti waan hin ansi kenne goote sirri geggeessitee badhaasa qabdaa hoottu jeetiin badhaasa kenneefi sigale warra gartee Shimallis Abdiisaatii fi Awwaloo Abdiifaa Fiqaaduu Tasammaafaa warra abbootii gadaa rashansiise warra abbootii gadaa jilbiibbachiisee rashansiise warra Oromoo miliyoonaan buqqaase warra Oromoo miliyoonaan hiyyoomse kaan aangoo hireefi kaan dachii hireefi kaan aangoo limiitiin qabnetti kenne akka feetan godhaa jee milishaa leenjisee fi akka gaariitti ajjeesaa buqqisaa sigale tokkicha gaafii isin gaafate anaa isinirraa hidha anaa biyyaa isinirraa ari'a nama lakkii ummata keenyarra wanni kun dalagamuun taatu jee nama lakkii wanni kun gartee nu balleessiti jee naatu isinirraa ajjeesa isinirraa hidha akka Hacaaluu ajjeesisa sigale akka Abduu Jabbaar Huseen kana kan ajjeesa hayyoota meeqa kakkabattee orgeessaa kana ajjeesisee qushaasha keessa darbe dikee keessa darbe reeffasa isin dikeedha isin qushaasha Oromoon jechuu jira bara sigale hayyuu keessan akkanaan godhe jechuu jira bara sigale Abdiillee bara Ogaadeen lama qofaa dhufee gaafatee mana hidhaatii baasee fi Ogaadeen maguddoo Ogaadeen lamaan san ugaasota afaan Soomaleetiin ugaasota jedhan jara lama qofaa dhufee mana hidhaatii baasee hunolaal jeeni mana gartee beeta mangistii fakkaatu kan beeta mangistii bira jibbitaan siin jee san kenneefi eeyduu goosiseefi makiinaa xiyyitiin hin dhooyne sana Dubaay irraa nayisiiseefi Abdiillee tajaajilu jira nama lamaa jecha Oromoon ammoo miliyoonaan buqqaatee hayyoonni meeqa hayyuu ifiinjuu hundi itti dhaqeeti guutuu isaaniif irraa yaasee so kanaafuu ajjeesuun isa biratti keessattuu Oromoo ajjeesuun yakka osoon hin taane hujiidha jechuu sheeyxaana daafloos kana sigale kana hujirraa dhaabbuu jeeni taayye ajjeesuun yakka seeqa hatuun yakka seeqa sigale sheeyxaanticha biratti hatuun ajjeesuun gudeeduun buqqisuun sigale hiraarsuun gosa gosarra wal ijaaruun Oromoo gandummaan diiguun sigale sheeyxaantichaaf hujiin seene taayye wanni kun yakkaa jeeni dhaqe hay ati numaatu hujitiyyaa yakka jetta amma ol fuudhee mana hidha darbee sigale amma ol fuudhee mana hidha darbee qawwee gartee faarsee bulaan ministeera biyyaa dhiisi namni kun ministeera biyyaati taayyeen kun Oromooti yoonni irraanfachuun qabne namni kun ministeera biyyaati qawwee firii takka tan inni qabatee deemu qawwee arra faarsee bulaan gabaa keessa dhaabbatee samittu qawwee arra walirra tuulamtee eenyurraa fuudhanii kan beeyne gartee humna badirraa guurreeyanii kijiba qawwee walirra tuulanii kan yaa'aniin tana qawwee akka namni mana guuratee waan godhu wallaale tan sigale qawwee takkitti ifiinee gijanii inni hayyeema rabbayee sheeyxaanticha amanee dhaqee fudhate tana yakka godhanii sanuu yakka waggaa 7 godhanii qawwee yoo xiqqaate qawwee seeraan ala abba feete gaafadha nama heera Itoophiyaa sanniin beekaju ka feetan gaafadha ka mootummaa deeggaruu haa ta'u ka mootummaa mormoo haa ta'u nama feetan gaafadha akka heera Itoophiyaatti yoo akkam guddatte qawween seeraan alaa kan siisiftu ji'a 7 qofa
ji'a torba qofa wallahi billah yoo nama nagaa taatee akka tasaasiya nama kana dura yakkan hojjetin taate ji'a 5 ji'a 4 yoo akkam xiqqaate ji'a 6 kana waggaa torbatti murteessin murteen tun akkamit dhufte joolleen mana murtii keessa dalaydu dhugaan sabboontota dhugaas walii kaa'uun gaariidha haga amata 30 itti murteessaa badii lamaan joolleen irraa kufifte sanillee itti murteessaa jennaan aboo kun manuma murtii kanaa tuffachiisa nurraa qaaniidha kana waatti murteessinuu janiitti mana je'anii badii san kufifnaa manatti galgalatti aanu dhaqanii qawweetti qabanii lubbuu teessan dhabu yakka tokkicha hafe san irratti murteessisiisuu janii dirqamtee murteessitee jechuudha waan gootu wallaaltee inni waggaa 11 kanaa waggaa 11 irra murteessaa jee ajaja dabarsee beeku joollee qaanfatee ijaab namnummaan alaanu dhaga'u maalluunjaa je'anii inni nuus laa'u ji'a torbaa uneegu mee waggaa 7 afaaniin haa jennu jedhanii si'ele itti murteessanii jechuudha siitu itti murteessi malee rabbi itti murteessi siitu itti murteessi malee dhugaan Oromoo dhugaan saba kanaa dhugaan Itoophiyaa taa'ee wajji jirti jechuudha yaa cubbamticha dhugaan gartee taa'ee wajji jirti jechuudha taa'een ciisee simoohee jechuudha kijibaa falti ciisee simoohee akkamis simoohee raggumaaniin si fidan si faarsee bulaa gartee maraataa fi maraattuu hunda biyya alaatii baay'ataan bite riphee ololaa kana hundaan bitaa kaniinan hin beeynallee akka tasaa ganda keessatti hafe bitaa jee riphee ololaan hundi hanga artistiin baatu bitee biyya sii galchee sii ololchiisaa jiru OBN irraa faanaa biroodkaastii Itoophiyaa TV maarree kana hundaan osoon baay'ata dila kana baaftee ololchiisaa jirtu taayee tokkichaaf deebisaa kennuu dadhabanii kijibdu taayee tokkicha barruu takkitti inni osoon fuula feesbuuka sarra barreessu kagartee inni waa takka fuula tokkichaa san malee yuutuubaa hin qabne nama sagalee jijjiiruuf hin qabne barruu takkitti san qofa dadhabdeeti hiitee jechuudha takkitti san qofa injifachuu dadhabdee hiitee jechuudha garuu itti milkooyta abadan taayee meeqaa alatti hafe taayeen haga ammaa foon isaatu ichitti hidhaa jira malee yaanni isaa guutuun ala jira nama isin afaan gootan hunda jaaree kutee sabaa sablammii guutuu tokko taa'aa jee kuteeni jedhu itoo shayxaana bira gaa tokko taa'aa jechuu yakka amma kanaanii simatanii bara taayeen tokko taa'aa jee hoorni conversation irra jennaan ummanni goota keenya galatoomi si deeggarra si wajji jirra itti muddi je'eeni ummata bira fudhatama harkatee janii kasasanii bara barwaan itti nama kasastuun beeyne jaamaa fincaan beeraa dhuytu sigale jaamaa wayyaaneen dur fincaan beeraa obaaftu qabsoon Oromootu maaluma rabbinu godheen beenu sigale fuudhee rabbichi akka geessettichi geesse sigale meekamin namni ummata biyyattiitu isa jaalatee hidhamu qabaa sigale nama jaalachiisullee biyyatti nama himatamsiiftu jirra sigale yoo namnummaan tokko si jaalate yoo namnummaan tokko goota keenyatti muddisiin jee hay nugusa dhiiftanii akkamin nama kana jaalattan janiiti hidhatti ol si darbanii jechuudha sigale taayeen hojii isaa xumureera waggaa 70 murteessi sigale wallahi arraamiti qabsoon Oromoo gaafni dhaamtu sila gaafa gartee hogganoota Oromoo shinniggatti wali qabanii guutuu rashanaa
Gaafa Haile Sillaaseen Dargiin Minilik Oromoota cabse qabsoon Oromoo silaa cabxe gaafas cabte. Arra kan miidiyaan jiru. Kan hayyoonni dilli kun ala jiru. Kan beeytonni dilli kun hiriiree kanatti salfii dhaabbatu jiru. Kan waboon akkanatti gaara sulultaa keessaa buraayyuu keessaa laga xaafoo laga daadhii keessaa garmaamu jiru. Qabsoo Oromootiiniif duuba deebisee jechuun harka kana dumuceessitee gurra kana dhiibuudha jechuudha. Uraa gurraa kanaan naqa jette. Sigale. It's over.